Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Sheeka kiyya Sheek Ibraahimiin bira deemeeti danda'amaa qara'uu danda'a jennaan hin dandeettee jabaadhu naan jedhe. Bira dhufee alhamdulillah akkasii jalqabe. Gama kitaaba Sunan Sittaadhaa Taadhaa irratti eebbifamee waggaa 4 fi baatii 6 narraa fudhate. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Haa kafaltii isaa ta'uu, haa deemsa karaa isaa ta'uu. Nama garii ammoo coorama fakkaata, ammoo namoonni gariin hin beekanii akkasiin dabarsee, kanaaf alhamdulillahi wanni guddaadhaan hin jiru. Waa takka qofaadha jechuu barbaada. Ijoollee sana. Falfaltuun nama na falfalan jette jedhee sodaatu ni nyaatti. Nama ammoo Rabbi malee namni homaa naan godhu jedhe homaa gootee hin dandeettu. Waa wayii deebii namaa kennuu hin barbaadu. Walaakin buhtaana gurra hawaasaa seenu tokkoo deebii kennuu barbaada. Dhiyoo tana obboleessi keenya tokko dogongoree hawaasa kumaatamaan laakkamu Feesbuuka irratti dogongorsiisee namni sun ani isa hin beeku, inni na hin beeku. Guyyaa takkatti daqiiqaa 5f wal argine, daqiiqaa 5f harka fuudhee reebbadhee biraa bane. Kana malee eessan dhaladhee kiyya nan beeku. Maalirraa ani akka an tureeru nan beeku. Ammoo isin waa gaafachuu barbaada. Mee namni na'aa qaraasisu argitaniif, namni narraa qaraataniif, namni ilmaan teessan narraa qaraateettu harka mirgaa na mul'isa. Namni na'aa qaraasisu argitan, namni narraa qaraatan, namni ijoolleen teessan narra qaraateen harka mirgaa na mul'isa. Kaameraa narraa achi deebisaa, warri kaameraa hundi keessan dhiifama waliin. Ayyee akkuma daa'ima eenyu waa isin gaafachuu barbaada. Sheemaa malmaan gaafeera. Lama kaasan. Ayyee albaasummaa qaraasiisi moo Quraanaa fi hadiisa qaraasisee hawaasa Kaayiroo? Kaameraa achi deebisaa. Kaa dhaabadhaatii natti himaa. Wallaahi hin tawbadha yoo faasiqummaa isin qaraasisee jiraate. Faasiqummaa isin qaraasise moo Quraanaa fi hadiisa? Nama hawaasa hagana ga'u irratti jecha akkanaa kana jedhu maal jettanii? Rabbi si haa qajeelchu naa jedhaa. Maali jennaan haadha jala tuqan hin barbaadu. Obboleessa kiyya ka akiraati. Ammoo wanni jecha kana dubbadheef yoo akkana barreessu nama ollaa kiyya bule, nama na waliin ture fakkaata. Adda utuu ishee Jawaar barreessee saahiba kiyya. Anuu uf shakkaati. An jechi inni barreessee miti. Hawaasni akka waan kanarratti eenyuun jedhu. Faasiqa jechuun maanaa isaa utuu silaa jecha takkaan Shee Ahmad naa ibsanii bareeda. Ammoo anuu isinii ibsa. Faasiqa jechuun hiikaan isaa khaarijun an xaa'atillaahi bil kufri wa kabaa'iri dhunuub. Faasiqa jechuun nama Islaamaatiin hin jedhamu. Mucaa laa ilaaha illallatti amaneen hin jedhamu. Mucattii laa ilaaha illallaa jettuun hin jedhamu. Ana dhiisiiti. Faasiqa jechuun nama diinii Rabbii keessaa bahee kafaree hin jedhamu. Islaamni salaataan beekama, maaliin beekama jedhama. Kanaaf obboleessi kiyya jecha kana akka sirreeffatu jedhaan. Kanaan alatti wanni biraa kan jedhu yoo jiraate, ilmi namaa barachuu, barsiisuu, daawaa godhuu, nama kaafiraatitti illee saahiboomee kheyritti waamuu mirga guutuu qaba. Nama an jaaladhe jaaladhu, nama an jibu bira yoo dhatte ati faasiqaan kun deemsa hin deemu. Akka wanni dubbadheef maali? Hawaasni kun kan mufatee waa barreessaa oole waan argeef akka isin hin mufanne kanaaf jecha tana haganaan gabaabsa. Imaanaa yaa Rabbi nu yaadadhu. Daddafii yaa Rabbi nu nassari. Dhaqaa keenya Rabbi nuu haa fixu. Muraada keenya Rabbi nuu haa ga'u. Kheyrii naa ta'a, ulfaadhaa isiniin jedhaati. Asumaan inshaa Allah jamaa keenya ka Markazun Nuur, koree Markazun Nuur awwala irraa na qeebaltanii akka barsiisu, akka bakka sanitti bara deemaa baradhullee na gootan, keessattuu mata duree keessatti akka markaza seenu nama yeroo dheeraa na yaamaa ture Sheek Ismaa'iliin galatoomi jedha. Koree Markazun Nuur awwala irraa hanga akiraa hundaanuu hawaasa kiyya ka Markazun Nuuriitiif hawaasa Kaayiroo guutuu galatoomaa jedhaani. Jazaakumullahu khairan. Nama fagootti illee dhiyootti illee, nama osoo ani illee irraa gassare narraan gassare. Obboleessa kiyya, ilma kiyya kabajamaa Sheekh Johaariin galatoomsii jira. Kootu gurraacha. Allahu Akbar! Mee namni ustaazan taatanii barsiisaa ta'an martuu nama koottaa tafaati. Ariifadhaa koottaa. Sheekni kee Sheekh Abdulhakiim Ilyaas naa koottaa, Sheekh Ismaa'il dafaa. Ustaazan namni waa barsiisaa ta'an Sheekh Ahmad ariifadhaa gisee kun. Haja ariifachee Siraaj dafa. Dafa koottaa inshallah. Toogoo Salahaddin, Sheekh Ahmed, Sheekh Abdulhamid, maqaa takka takka isin waama tamaam. Sheekh Haarun dafa. Isin illee shageettan dhufte. Sheekh Umar, mashaayikhan hunduu isin jedhe bara ustaazan hunduu jedhee waame. Saalih Maraloo, Sheekh Umar Aloo, ustaazan martuu gisee tokko akka godhu beekna Sheekh. Yeroo hin qabne. Jazakumullah khair. Haji manguddoo keessa galuun sheekummaa sodaatanii dhiisan. Abdulqaadir sodaatan. Sheekh Adam, Sheekh Adam, Sheekh Adam goota. Bismillah rabbi muraada keessan haa ga'u. Ajaatiin rabbi nu haa ga'u. Hawaasa mashaayikanii du'aataa as jiru kana hundi keessanuu mee harka wal qabadhaa mashaayikan. An abbaa kiyya qaba. Isaan Walii gallee wal qaba qabna jedhan. Wal qaba qabna. Namootatu Meefi sheeyxaanni duubatti waa odeessuu danda'a malee namni sheekaa naannoolillee ka naannootii miti. Namni sheekaa ka gandaatii miti. Namni sheekaa ka biyyaatii miti. Akkuma galaanii fi hayyichi abbaa abbaa ta'e, sheekni abbaa aalamaati. Kana amannee fudhannee jiran hawaasa keenya tokkummaadhaan tajaajiluuf waadaa gallaa ol mul'isaa harka keessan mee. Gandatti hin gallu jaran. Hin dhageenye sheekolee gandatti hin gallu. Eh? Jarana isin maal jettan? Hin galu. Eh? Ulfaadhaa jennuun sheekolee teenna. Waadaa isinii galanii maal jettan jaran? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Roobni isaanii Rabbi haa ga'u. Umrii dheertuu Rabbi naa haa kennu. Mee mashaayikanii afaan lamaan sheekni du'aa irraa haa godhanii. Yeroon hin jiru sheekota yeroo guddaan yeroo hin qabne.